waraanni bilisummaa Oromoo hundeeffamni isaa yerootti uummanni Oromoo sirna kolonii nafxeenyaa jalatti kufe eenyummaa isaallee sadarkaatti dhabamuu irra geetti hayyuu fi gootonni Oromoo kumaatamaan itti wareegamanii dhukaa fi gudeeda Oromoo keessaa waraanni bilisummaa Oromoo dhalachuudhaan Oromoo fi Oromiyaa dhabamarraa hambisee jira. Arras kaayyoon waraana bilisummaa Oromoo garbummaa gitan qabne qaanii fi saamicha Oromoo irra gahaa jiru Oromoo irraa kaasuun biyya isaa irratti Oromoon abbaa biyyaa akka ta'uuf falmaa hadhaawaa gochaa jiru. Qawwee nuti baachaa jiru diina roorroo mana keenyatti dhufee nu roorrisu ittiin kokkee qabnee jira. Humnaaf dandeettii qabnuunis diina hulluutti dhowwinee jira. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo fi uummanni Oromoo yeroo itti cidha bilisummaan handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee irratti alaabaa keenya gadi dhaabnee Oromiyaa walabataatti ijaarrachuu keenya mirkaneessinu ga'ee jira. Kanaaf uummanni Oromoo gurmuu keessan jabeessaa waraana keessan bira dhaabbadhaa warraaqsa galaanaa irra dhangalaanaa wal argaa Finfinnee. Oromiyaa Oromoo bilisummaa kamsa waraana bilisummaa Oromoo geeba mutti buba. Itti buba. Ya higa keenya lafa keenya Oromiyaa walabaa ni ijaarra. Ni ijaarra. Oromoo irratti abbaan biyyaa Oromoodha. Abbaan biyyaa Oromoodha. Abboon haa dagaagu. Injifannoon kan uummata Oromooti.